Waa footoon ka'uu deema gad dhaabbadhu dura waraabdu haa. Zubeerri achi. Kabajamtoota hordoftoota isaa mucaa kana waan inni ta'es duraanis ni beektan, rifeensa biraa jedhaa waan biroon seenaa. Kuubaa seenaa, faranjii biyya alaatti as galte seenaa. Saniifuu subscribe, like, share, comment, waan godhe waan godhuu qabdan hundaa'uu godhaaf. Mucaa kana gammachiisa. Mucaan keessan dirqii bar dirqiin gootaniifi. Mucaan keessani isin malee eenyu qabaa? Awo qaanfadhaa Oromoo. Wallaahi billaahi qaanfadhaa. Godhaaf. Jajjabeessan waa hedduu tokko qabatee jira ana afaaniin irraa dhagee, isin warri immoo qaamaan ittiin dhiyaanne akka halaalatti weebsaayitii isaatii fi waa hunda irraa dhageessanii beekumsa irraa fudhattanii mucaa kana jajjabeessaa, mucaa kana jaaladhaa, mucaa kana mee keessan godhadhaa. Oromoo wallaahi nasiiba nasiiba nama nasiiba qabu subscribe tuqaa mucaa kanaaf. Nama carraan isaa tole, nama abdii qabu, YouTube isaatis YouTubeas qaba, Twittera qaba, TikToka qaba, Vibera qaba, Telegrama qaba. Waa hundurattuu beekumsa laphee keessaa qabu isiniin ga'uudhaaf, beekumsa akka warqii, beekumsa akka cirrachaan isin yaa saahibii, beekumsa akka warqiiti. Saniifuu wal jabeeffachuu qabna. Wal jabeeffachuun duris amaluma keenya, aadaa teenya kanuma durirra walaa jabeessinu. Kunoo maqaan YouTube isaa Simannaa Shaamilee jira. Simannaa Shaamilee ararraa eegaltanii yoo dhugumaan quuqama sabaa qabaattan san, tarii viidiyoon kun si dabbaree irraa dhaamsuu hin teessata. Garuutu dhuguma dhugumaan sitti himu jira, obboleessa kiyya, obboleettii kiyya. Viidiyoo mucaa kanaa like godhiif. Hedduu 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 hedduu, wallaahi nama quuqama Oromoo qabu takka iccitii isaa naa beeka, waa'ee isaa naa dhiisa. Saniifuu godhaaf.